عليك صلاة الله ثم سلامه على يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسولنا رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه ومن سلك نهجه القويم. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهنئكم يا إخواني بحلول شهر رمضان المبارك وباستقبال شهر رمضان المبارك. شهر رمضان شهر أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. شهر كله رحمة وكله مغفرة وكله عتق من النيران. يقول صلى الله عليه وسلم: إذا كان أول يوم من رمضان نادى مناد: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة. وذلك إيش؟ كل ليلة عتق. هل كان إسا قوتو 29 taatee guutame 30 tahee gabroota rabbii irraa warra ibiddarraa bilisoomsumatu jira jedha rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. شهر رمضان شهر تفتح فيه أبواب السماء، وفي رواية شهر تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران وتصفد فيه مردة الشياطين. Ji'a isa keessa balbalti samaawaata hundinuu banamtu. Ji'a isa keessa balbalti rahmataa ta jannataa guutuun banamtu. Ta balbalti ibiddaa cufamtu. Ta isa keessa dhukkubsattoonni shayaaxiinaa fi jinnii gamadatti dachaatu rabbi isii hidhe. Shahrul qiyaam man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban غفر له ما تقدم من ذنبه. سبحان الله. شهر الغفران. نمني جاء رمضان أمانه ربي أفيتي تجلى وعلا وانسي تيانانجد ربنا تيجتشو لغا أمسي إسا صومي ذنبي إسا تترتقوت ربي إيفما إسا تهما لنفجر رسولك إن عليه الصلاة والسلام. حديث براتي نمني رمضان الآبتي أرارم ذنبي إسا تترتيت إسا أكبجئ. وفي حديث آخر يقول صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر ليلة يفرق فيها كل أمر حكيم. نمني هل كان درجاك أبدوتنا تكتين آبته تعشر الأواكر إن كيسة نبين اتأكي كسن أرارمني ذنبي إسا أمري ترقوتو ربي الإيفام إسا تأجر رسول ربي عليه الصلاة والسلام. كناف جج يا قربا فيهن تلا ويا أمة محمد أكملت استقبال قد أجر تنجي رمضان. أكملت استقبال قد أجر تن أكملت سمة أجر تن. علماء سرفا رحمة الله عليهم أجمعين وقاب كلمة أدام باثني جي أجهن درا يا ربي نراك إيبالي جتشا ورواتا جي أجهن درا نراك إيبالي ورواتا جهلمو أمو اتنو ديبسي ورواتا. أكنمني أما بري في كمدي ديبوتو تجي رمضانا ديبوتا ور أكوري أما من فيلا إجارو في كتما غوغردة إجارو في كرا غبت إجارو ديبوتو جي رمضاناتي ولدت ديبيو ديبوتا ور درا. إخواني أكملت كوبويتن مالين قophoytan eenyu qophoytan akki itti qophoytan tawbaadhaani. Shorbaa fi zorbaa miti. Garbuu waddade, qamadii waddade, haysaa waddade, maali sooma amma nama shorbaa shorbaa shorbaa. Shorbaa miti. Maqsuuda Ramadaanaa irraa si baasa shorbaan. Maqsuudni Ramadaanaa si beelessu. Akka ati beeloytuuf dhufe. Akka ati shoomoytuuf dhufe. Yoo shoomoyte Rabbiin walitti baata waan taheef. Yoo kun shorbaa, yoo kun zorbaa itti naqee Ramadaana eege. Ramadaana akka beelli mana san hin goone amma garii isaatu maal jette bar wayitisiin haasofteen Ramadaanni barana beela hin qabu jetti. Dheebuu hin qabu, beela hin qabu akka jettee haasoyti ala kana warra hajaan isaa nyaataa dhugiitiiti bara. Kan dheebotin maal soomte ati? Kan beelahin maal soomteeyyu ati yaa akhi? Maqsuudni Ramadaanaa hamileen isaa si dheebossuu fi si beelessuudha. Shorbaa fi zorbaan karaa cuftee jidduu teetiif jidduu Rabbii akka hijaabni hin seenne Qur'aana qara'uun qophaa'e. Haqa banii Aadam galchi. Irdii isaa halalfadhu. Naa dhiifama naa ta'e jedhiin. Yoo jechuu ni dadhabde ardii itti irdii isaa balleessite san kullii dhaqii faaruu isaa dubbadhu. Namni sun namuma ittiin hafini jedhiin. Numa Rabbi waan godhe godhee itti kaanee maqaa isaa tuuyne malee nama ittiin hafini namni sun jedhi seenaa isaa babbareedduu kaasii haasa'i bakka irdii isaa itti balleessuu turte sanitti gurra isaa maqaa isaa itti dhiiga gannaquu turte sanitti deebi'ii irra deemi yoo ani dhaqee awfii isa gaafachuun fitnaa kaasaa ka bir'attu taate. Haqa maalaa yoo taate horiidha galchi ofirraa. Jidduu teetiif jidduu Rabbii komii buute araarfadhu Rabbiin. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Namni isaa qophooytan ammoo Rabbii aalamaa haa ta'u jalla wa'alaa maqoo Rabbiitiif. Namni keessummaa guddoo walitti deemaa jiru qaama dhiqata. Mataa filata. Areeda filata. Haarawa uffata. Yoo dhabe ta qabu miicata. Qalbii tee miici. Onnee tee miici. Xurii zambii irra. Mataa kee qulqulleessi. Dabbasaa gubbaatii miti. Yaada babbadaa irra. Sirrii iccitii babbadduu mataa keessa baattee deemtu. Albixaakata sawdaa lil muslimiin. Waraqaa gurraattii nama Rabbitti amane matatti baattu san tarsaasi. Baasi of keessaa. Ulamaanni kenna waan jedhan. Man asarra sariira abdaaha Allahu ala falataati lisaanihi wa safhaati wajhihi. Nama hamtuu takka garatti qabatee deemu hamtuu isaa san sijaadaa fuula isaatii fi cecceetu qaccee arraba isaa kanarraa Rabbi ol baasa jedhan. Iccitii tee osoo Rabbi sin baafne of keessaa baasii tawbaan qulqulleessi tartiiba ilma namaatitti deebi'i dhaamsi ka deemaa jiru ji'a Sha'baanaa ka barakaa qabu keessa. Ji'a Sha'baanaa ka barakaa qabu keessa. Ramadaanatti wal qopheessaa jirra waan taheef jecha ilaa hanga fadlii Sha'baanaa akka gaarii irraa haasoynu tuni siinqii isinii haa taatu garmaama dacha'a Rabbitti jechuun dhaamsa kiyya daa'iyaa Islaamaa Abdusalaam Kadiir waasixaa ilmoo tiyya Abdul Muhaymin Abdusalaamiin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. عليك صلاة الله ثم.